Ijoollee jaatu waan kiyya guutuu waliin naa kanni jee bar mana. Ijoollee maalti goot? Laa ijoollee tiyya fudhadhu malee si gadi. Fudhadhu kormanaddooti kormanaddoo jaasa hunda qabu. Ijoollee tiyya. Ijoolleen tiyya. Maallaqa kan waliin qabnu biyya jira. Asitti shaantu goggogaa fudhadheen deema. Ijoollee tiyya bakka gandarra oofu. Kisi aboo gadhiis. Way. Agattaa na bira dha'uu beekaa tinumaa. Anaaf dubartii hojjaa fi kan Eessatti abtaree maal Eessatti sodaatu dubbannu? Sodaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaaddoon dheengadda tumeeti manarraa na baase. Ammaan tana kun ulaa hunda qoqollofateeti ijoollees furatee waan isaa kute amma dhufneeti asirra. Kunoo adaaf jibreetti sokkee ammaan tana dhugaa ishiin na fiddee dhuftu hin jiru. Ulaa cufateeti ulaa hunda qoqollofatee ka'ee manaa kute. Kunoo adaadaa saadaati. Yaaddoo jettan kana anniin garsiisan tala tana hoggumee ga itti roorrise anaa fi isaarra. Hoggu takka ala baasaa hoggu takka ganda namaa dheeyitti akka nama hin qabneetitti as keessatti itti roorrisaa jira yaaddooni. Ani har'an tala dhalaa ta'uufillee niin jiraafi anumaa fi isaarra. Inni dhufnee ammaan tana uffata kiyya as keessaa qabu niin fudhadha manallee dhiiseetiif hin deema ijoollee tiyyallee niin fudhadha mana akka fedhatti ati bashannanee yoo fedhes leeta fedhaa keessa fidatu. Kanaaf na fidde ijoollee maal feetati ijoollee irraa fuudhaan isaafuu taate dhiira ilmoodhaan hidhanii. Waan isa hidhuu sin barbaadu hidhee hidhee waan takka waan faayidaa naa godhe sin argine ijoollee tiyya fudhadhee huccuu tiyya fudhadhee haa dhiifatu manallee irraa hin barbaadu. Nuu dhufee jira. Nuti dubbii hin godhin. Ay. Wanti alatti eenyu inni mana keessaa dhufe? Maal ulaa qollofattee maal mana keessa jirti? Ma ijoollee tiyya ishee qulfii manaatu maal biraa jirti? Rafu jira. Rafi jirtan ma ijoollee noo? Ijoollee rafu jira. Jala qulfiitu jira. Qulfiin irraa bane iyyee. Qulfii bani. Ee qulfiin irraa bane kottu. Qulfii maali? Qulfii ulaa irraa bane cuutu jaa sirraa fudhadhee sirraa deema asitti haa bal'attu. Eenyu siino? Hin beektu Hin isii hoo? beektu. Ifiin si barsiisa. Maal eeguma? Maal godhuuf? Ummoo. Ammaan ta qulfii jana kan nuti Wallaahi jaa ijoollee tiyya fudhadhee sirraa deema asii bal'attu. Kana maal godhuuf? Maal godhuuf? Siiniin wal qixxeessuuf. Moo mulawwaa afaan hojjechuuf? Mulawwaa maaliif ifiin hojjeta? Seenaa oka. Eessa seenu? Seenuuf hin Seenu danda'u. qulfii naa kan ni bar qulfii ulaadhaa. Qulfii ulaati? Eh. Maal jedhu qulfii ulaati? Bari ree ulaa maal ta'e tammaa? Huccuu si jaffatu jira. Maal taate? Maal ta'u? Na maal ta'e si fakkaata moggaa kan na laalta kan. Eessa jirtati? Bikkaan fadheen jira qulfii ulaa naa kan ni jira. Eessa jirti? Bakka isin barbaadan hin qabu. Eessa Amma jirti? qotu ulaa irraa bane ijee. Eessa jirti? Ulaa qotu narraa bane ka bikkaan fadhaa jira adumaa si dhagammaan tanaati. Eessa kuttee hin jettu? Eessa kuttee? Eessa kuttee si na gaafatta? Eessa kuttee? Amma na gaafatta? Amma na gaafatta? Ay. Eessa Karaa adda kuttee? addaa amma dhiirummaa nu garsiisu fi uumaa jechuudha. Seera kana gaafatu. Ani adaadateetii miti boo seenuudhaan dhufneeni. Maaliif kuttee? Qulfii irraa bani huccuu sitis fudhattee ijoollee si haa fudhattu. Adaateetii miti. Eh. Maaliif fudhachuun? Adaadaa. Afaan Oromoo jedhee hojjetu jokonnaa kan irree qulfiin irraa bane irree maali? Intalti lafaa biqilte seete. Namni hunduu lafa warra biqilu. Lafaa biqilte seete intalti hogguu takka ijoollee Anduraa kan inni lafarraa biqila. Anduraa leedha anduraa namarraa hin dhaladhe. Keefa lafarraa biqilee. Biyyarraa wanti. Biyyarraa uumamu malee lafarraa hin dhaladhe. Duba lafarraa dhalatte kam jette? Maal jechuun fireen? Namarraa Maal lafa. jechuu fedheeti? Seenaa. Hin seenu. Kun seenaa. Hin seennu ennee barboo Maali garuu? Afaan Oromootiin maal siyaasuu jiru kun? Caccabseetiin lafa si kaayarra. Haa si caccabsee lafa lafaa? Eh. Maali? Maali caccabsee lafa lafaa? Haa intala tanaati hogguu takka dhala irratti oofta hogguu takka ilmaan irraa fudhatteeti alatti ariita. Eh? Asuma keessaan jirootuu teessan gurrumaayin dhaga'amee fi ishii jaalateetti seeneeti akka haa agartu jeet use. Dhiiraas keessaa dhabnaan maal seet? Intala xiqqoo gaafa san kan inni arra dullatti fakkaattu hunola. Haa dullatti fakkaatte? Kanaafuu xiqqeessuu barbaadde. Xiqqaa xiqqeessuu barbaade. Amma maa tirfi tirfi haasawte namni deebi'ee xiqqaa tamaa namni xiqqaa ta'e si kirteeti. Maal jechuudha xiqqoo si kanneen? Ee xiqqoo si kannan kaa maal kan kaa daaraa isa xiqqoo fuute. Maal jechuudha amma qulfi jinaa kan inni jeebar dubbii si hojii gabaa dheeree sun feene bara. Qulfii dura sana. Qulfi ulaa bareedaa hojii fudhadhaa. Maal itti goota? Hojii biyyaa fudhadhee ijoollee biyyaa fudhadhe. Qabeenyi kee asi. Manni kee si dhiisine qabeenya si faru manallee faru si dhiisee deemu. Maal akka inni haasawuu guyyaa Dubbii akka nama tokkotti haasawa fitaa. La haasawine fitu jaa dubbiin tani dhumti. Maaliif tumte iyyee ni haasawina maaliif tumte? Tume ka jaarsaaf jaartii. Maalirratti tumte badiin sii maali? Ilkaanii fi arrabni nu. Aboo ilkaanii fi arrabni narraa dhiisi. Waan hojii Dubbiin ta'e dubbii dhumattuu haasawanii fedha dubbiin ta'e dhumti abataa gadaa dubbubatee namni haasawaa lan qaanfattooti. Jechuun dogoggoree anis. Addaa bilbila dogongortaa? Maal sun? Isiitu na aarse. Maal jettee si arge? Isiin na aarse. Maal jettee? Ah, yeroo hunda nama aarse isuma gaafadhu. Maal jettee si arge? Awwaali siyaasa ni qaba ammaa tokko qulfii jedha kan inni ibsan. Seenuudhaan dhufne nuti. Ayee. Itti qulfii jedhaa. Ati natti murte silaa. Eessitu mun dhufne qulfii jedhaa kan inni jedhama. Maalitti deemuudhaaf raabana qulfii jedhaa kan kaaltee miqotu. Gattaa'e meeti nama Ammaa mataasaa sana kan facaasaa. qotu. Gattaa'e. Eh? Nama mataasaa facaasaa. Mataa facaaftee na gaafata. Eh. Eh? Mataa facaaftee na gaafata. Eh. Ati. Eh. Ati immoo namaan jillaa safuu teela illeen qaanfatta seeteela. Aduma seete. Facaasaa jettee bara. Ana mallee isii kabaju. Nama sira guddaa ta'e asiin jette sila arrabsuu qabda ati bari qaanfattu ati safuu beekta. Kabaju jira. Akka adaatti uffatee dubbachuu jirta areeti maa. Dubartiin haadha teenya obboleettii teenya. Waa hunda keenya. Numa beekta immoo. Kanaaf si. Haasawa akkanaa ni beekta maal kan beekta? Taa'e lakki taa'e. Amma kolfii dukkanni kan akka taayitaa jechaa taa'e. Ina koflaa kun gurbaan. Boo. Adee taa'inaaf isa wal faama. Lakkii maal Qaanfatu bara amma siyyuu dha'uurraa olaa olaa akkana waggodhata. Dhiirtiin jirtu ni beekaa miire. Jechuun maal? Yaa dhiiraa si agarsiisa sirra deemanii mataa kanarra sijjatanii. Dhiira. Ee. Jechuun dhiiruma laa fidaa kan dhiiran jaalataa. Dhiiran jaaladha. Ee. Ati dhiiran jaalatta. Dhiiran jaalata. Kijiba jaalatta. Amma koo qulfit jira kan eeyyee. Ati amma bultiin si barbaadamu. Hin barbaadu. Barbaadu. Hin barbaadu. Bultiin dirqama. Ijoollee kanaa waliin barbaadamu barbaadu. Nin barbaadu. Ijoollee jedhin furan. Sitti haa ballattu. Ijoollee ta'e isa fuudhu. Ijoollee jedhi dhiiseen deemu taraa takka lamarra dhiise deema irra dhiiseen deemu ijoollee fudhadheen deema. Bani hotu irraa ulaa. Ulaa gadi cufini bana haa. Aboo bana haa. Akkana si godha. Bana haa ulaa maal maaltu ulaa si cufachiise? Achiin kun gurbaan kaaddaas. Maali gaafa tooseen seenii Garuu maali? qulfii nuu kannii jennee barjii ijoollee ji'a fudhadhee deema. Nama guddaadhaami. Nama guddaadha. Jabbeessi. Nama guddaa siin na godhe nama guddaa. Abbaan silaa biyya kana hin jiru ayyee. Ee jiru maal sirbiin haasa'iniiti qulfii jedhaa kannii jedha moo cufate yoo qaban halkan. Amma silaa gabaa seer dubbii. Waan tokko arseetti. Amma reefu sana sabaatti hin jira. Kolfutti hin jiraame. Walla amma dhugaadha. Waan muka deemtu mana sana fagaate. Atillee muka lafa sana lafa. Hin kaa'u lafa. Na beekta. Siin beeka. Aywa. Akkas beekeetu hin beekon. Ni keenya waan barbaaddu natti haasa'u. Waan takka hin Ol barbaadu. seenaa. Hin haasoo hojii haasoo hin qabu. Dhaabbatanii haasa'uuni. Ee, dhaabbannee haasa'u. Natti bu'uu dhufte. Si tumuu dhufeen. Natti bu'uu dhufte. Ee si tumuuf hin dhufu. Adoo qulfuuti jedhaa kan egaa. Ee naa taatee naa taatee. Dubartii dubartii dawaa qabaan garuu. Dubartii san naa fide iyyuu. Ni fiddaara dubartii fiddaafi. Jaarsi kee tocha kaayate isa fiddaafi. Tocha kaayate isa fiddaafi. Itti mi. Maalitti? Ammas qulfi jedhaa kan inni jibir gabaabsi siraa gabaabsi manaa sii dhiise waa hundaa sii dhiise ijoollee siyaa fi qofa fara. Hangasiichi dhadhaan sii roobee mi? Dhadhaan sii roobee bar. Deemaa dhadhaan sii roobne. Maal feetan amma qoy? Huccuuti jedhaa kan inni jira kottu ulaa qabani. Ulee feetan. Qalbii fayyaan qabdu situ qabe. Ulee feetan. Maal ulee kan Mana na biratti tumtaa bilaata. Lakki ansiin kabajataa. Amma qulfi naa kan hanjaban qofni seera aaddee si milkee kijibaa kan faruuti qulfi jedhaa kan. Jaarsi kee jiru jaarsi kee maal fidini? Qabi jaarsi kee. Maal jechuun? Akkasitti barbaadde. Jaarsa. Eeka isa wayya. Isa wayyaa. Inni fidee haa dhufu malee dhalaa dubartii kamitti dubartiin galchiti. Dangaalchi never huccuuti furachuu dhufee sinya hin Galchuudhaaf hin finne. Dhageessu dura. Huccuuti furachuu dhufee. Huccuuti hin kenna? Ee amma shaaxaa kan jedhaa gabbaas eegwa. Ijoollee siyaasa mana gabbaas. Huccuu ta'e qabatu. Sin dhageenya sitti himi. Hei ijoollee lolaa ijoollee siyaasa gabbaas sinya jira bar. Ulee manuma kanattuu sin dhageenya. Ee mana kan hin dhageessu ilmaan kan jedhaa gabbaas. Waan ati reefuun tana as hin jiru jettee ati haasoo jirtus dhageetiin jira. Beetu dhagaye beetu dhiisi. Fudhadhu deemi. Shaantaa goggogaa baatu war ilmaan kan jedhaa gabbaas sin jira. Yalla. Ee fudhadheen deemaa bara sana asirratti nimtu fudhadheen deemu deema qulfi jedhaa gabbaas. Isiniin gabbata deema. Waan inni gabbaas. Hin dhageenyeet. Ijoollee maaltu goot? Laa ijoolletti fudhadhu malee si gadi. Fudhadhu shaantaa kee Shaantaa jeen. goggogaa baatu godhan. Ilmaan ilaa ammaan taate raffee akkanatti akka sola kanaan si dhiisee deemee ati fuutee ilmaan kee jaarsitti ergatti. Maal inni si oomee? Maallaqa maallaqa yeroo biraa deebitee ana gaafata. Wallahi maal Yeroo jettu? biraa Maal si jettu? gaafatu. Shaantaa goggogaa Yeroo baatu biraa si ilmaan gaafatu, dhiisee maallaqa maallaqa si ishee dhiisee gara biraas gaafata. Maallaqa si qabne. Yeroo biraa si Maallaqa isii Wanni nuti barbaannu. Ijoollee tiyyaa fi waan kiyya guutuu waliin naa kanni jee bar mana si dhiisee maal barbaada? Ijoollee tiyya. Ijoolleen tiyya Eh. teetii miti. Maallaqa kan waliin qabnu Eh. biyya jira. San biyyatti wal gaafa Walla asitti wal gaafa. asitti shaanta goggogaa fudhadheen deema. Biyyatti wal gaafa. Ah, ni raftaayyee. Isa wala qoloo fedhi qoloo fedhi jiru la. Jala kottu bane jee. Eh. Kottu narraa bane. Ijoollee maalitti goote ijoollee fuunaan cinqii fi goote. An ijoolleen tiyya fudhadhu malee Fuudhin asii gadi hin ijoollee. Eh, kunoo. Hin fuudhin ijoollee. Ijoollee yoo fudhate. bahu. Ilmaan kiyya fudhadhu malee asii gadi hin bahu. Amma naa Ijoolleen waan takka sin gaafadhu. cinqii fi Ijoollee yoo barbaachise ijoollee siif hin kenna. Eh. Waan tokko nan gaafatin. Sin gaafadhu naa gabbaas Eh. ijoollee. Waan tokko waan kanaan dura maallaqa waliin qabnu kan biyyaa jirru takka nan gaafatin. Maallaqa kana dhabuu deemu. Oh. Maallaqa ilmaan Israa'el fudhadha maallaqa ijaa sin gaafadhu. Amma shaantaa maa kan mirqaatee daddarbe. Mirqaatee shaantaa kiyya gabbaas. Taayitaa hin jenne akkuma mirqaatte kanatti ilma kiyya naa gabbaas hin jedhin deema. Reefitti. Isitti harkatti hin fuudhin. Harkatti hin fuudhin isitti. Ana Isitti reefitti harka isaa laatin. Lakkii taa'an Haa isitti harka laatin. kabajaa ta'e irraa dhiisi kabajaa ta'e Kabajaan qabdu. kabajaa Jaalala. Siin kabajan. yoo mi'a Taayi lafa. Oh. Dhiisi shaantaa maallaqa siittis kan ijoolleen barbaannu. Ijoollee kiyya fudhadhu malee deemu Ijoollee cinqisi Laa ana gootu ana gootu cinqii nama dura isin na goote ilmaan gurguddisaa namaa dhiisee deemaan hin deemuun jara ilmaan kiyya fudhadhu malee ilmaan kiyya fudhadhu malee hin deemu shaantaa oggoga kiyyaami shaantaa ani oggaa dhufe shaantaa si nyaanyu jira ilmaan kiyyaaf shaantaa kiyya walumaan fudhadhee deema shaantaa ijoollee tiyyaatis ilmaan kiyyas waliin na gabbaas kuma shaantaa goggogaa siraa fudhadhee deema nyaataa kottu Adaba si wayyamu. adabii maal adabii gurguddatti hin jira bar dabii na gabbaas Adaba keetiin deemadhu. dabii hin jira ijoollee si kottu Fuudhii irraa maaliif dhaabbattanii? Amma isiin ulaa ta'e ulaa bane qotu na gabbaas kalman kisa. Fuudhii deemka malee. Ilmaan Shaantaa jettanii mi? Nutu Kunoo muddeen shaantaa an shaantaa siin jechuutti hin jiru. Ammoo gattaa'ii akka nama tokkotti nu jidduu tokko. Inaa so Rakkoo isiin qabdu. hin jiru rakkoo Rakkoo nan qabu. rakkoo hin jiru. Hundaa'u bari. Rakkoota gabaruun feetu. Rakkoo ati qabdu dhibbaa dhibbattiin si beeka. Ati hormanadhooti hormanadhoo jaasa hunda qabdu. Dhuuntu maali? Annan dhugatan jira maali godhan? Waan gooteef gaafata Eh, rakkoo gaafata. Ishii gaafa nu gaafatta. Jireenyaa kanatti Nu gaafatta. Nu gaafatta. Maal jechuudha? Nu gaafatta ree if gaafadhu. Amma qotu ulaa bane hin deemu warri ijoollee si fudhadhu malee sitti hin deeman. Lakki guyyee bara. Akkana guyyaa bara akkas hin jira. Guyyaa jiraatu ijoollee irra jira gabbaas hin jira. Rafu jira. Halkan irraa sa'a meeqa? Maalumaatu si bitte sa'aatii kana? Amma ijoollee jirra bari hin jiraatu hin deema. Amma hin deemu deema. Ijoollee naa kan naa bana kaa. Ijoollee irraa maaliif hin bane? Tiba sila osoo ijoollee siyaasa dhiisan deeman. Ijoollee irraa jirti halkan irraa sa'aatii meeqa maal ta'e? An sa'aatiif sa'aatii irraan dalagu amma halkatti irra sa'aatii sitti bariite malee amma dura galgalaati. Sitti fakkaate dalagaa qabdu ni raftaa. Waan walii qabnullee na gaafadhu biyyatti. Biyyee wal dhufnee wal gaafadhu. Biyya sin gaafatta. Bara amma sin gaafata. Deemuuf deeman. Eessa deemta? Ati amma taagataan man deemtu umrii keetti deemu jirta. Yoom takkaa teessee beekti. Aywa. Amma dhaabbattee hafuura haartaa bishaan ijoollee jina gabbaattu mana asiin anaa deemu jiru walumaa asiin oollee bulla maleedha. Walumaa asiin oollee bulla malee. Amma maaliif hin deemne? Ijoollee jekkara gabbaasuun fadha. Aboo gadhiis. Way. Ani gattaa ammaan tana danda'ini gattaa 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 hin dhahini seeraanii waan kana irratti raawwadha. Taayi. Na bira dha'uu beekaa ati dumaa. Anaaf jaartii jettu sun dhabu. Ani irratti utaaltuun beekta waan seeraa san cufuuf Anaaf jaartii jettu wanni si galche hin jirtu. hin jirtu maalatti utaalta gabbaas iree. Fuudhaa siin fuu. Na fuudha. Taayi. Jala jala gabbaas Afaan si cabsaa. gabbaas ilmaan An akka nama tokko si kabaje taayi siin jee didde. Aywa. gabbaas Yoo ilmaan hin taa'uu barbaanne immoo deemuu dandeessatti. Haayi. Ani si akkana Wanni inni dhufeef tanaa miti. funyaan si kana qabee mana kanatti ol galchu. Ol galcha iyyisi nama. Ol galcha. hin seenne namni boortaan bulchitu hin jiru ammaa booda. Seexamuu Hin seenne. Haayi. Jabaan qarataadhaaf falfatan maa ol neeyta. Na gabbaas ijoollee siin hin deema. Kottu seenii Hin seenuu hin jee. Seenii Hin seenuu hin jee baranis. Afaan Oromootiin. Boona na jalatti muu deemta. Seenii siin jee. Hin seenu bara afaan Oromooti. What? Bar deemuuf hin deemaa si jee jira. Hin faaftu afaan Oromoo. Siraan dalaytu. Deemuu barbaadda? Ee deemuun barbaadu. Yalla. Ijoollee siin gabbaas ijoollee siin gabbaas ijoollee siin gabbaas. Ijoollee xiyyaa bakka gandarra oofu. Ijoollee xiyyaa midhanii tadalaa fiddee asitti shaqaalee godhattu. Dhalaatan Tajaajila deddeemtoo. tam jalaan deema. Maatti si beekareen deemu mana yaasin gali gachiirti. Yalla mana kana deemi kan bolas. Deemuu barbaaddanii? Deema. Hin deemuun jedhan maa hin deemu malee wanni feete asitti haasaatu malee. Shaantaan ati gad dhiib takka hin jiru lafa naa kaayi deemu. Hiiki hiiki gaazii ni gabbaasa. Maaliif gabbaas ijoollee xiyyaa Darajaa qabu guutuu dandeessanii Ni dandeenya ni dandeenya. Isin Dandeenya ijaa ilmaan kiyya gabbaas malee hin deemu. Maal ni garreessu? Ilmaan kiyya fadha. Afaan Oromooti sitti himutti jiru. Amma naa gabbaase maaliin gabba? Ni gaabbi. Hafuura obaafadhe maaliin gabba? Gabbaase fattu naa. Daf. Narraa ba'i amma. Hin baan. Narraa ba'i. Hin baa'uu hin jeerin maa kiyya fudhadhu. Ati mana kiyya narraa ba'i. Hin ba'u. Manni kaasii jaalatee qabda manni kaarabaati maallaqa kafallaan nama hunda wal qixa manni. Beekadhu. Adaadaan isii anaaf adaadaa dha. Si adaadaan ta'a. Kanaaf jedheen si kabaju Hin jira. kabajin. Yoo mana jedhan kabajaan ta'e kuttee duraan kuttee. Yoo takkaa nama kabajjee beektaati. Bakka tokkotti huccuu isin irraa ol saaqeen ulee ibsee darajaa sana irra isin jira. Maaltu si dhorke ree maaltu si dhorke? Maaltu si dhorku jira jee? Jechuun nama guddaa adaadaa ta'e. Hin beektu ati. Adaadaan ta'e anaaf adaadaa ta'e. Silaa ummaatti jetumte. Saayitee na tumta. Ati hin beektu malee. Na saayitee na Ati tumta. hin beektu malee anaaf isa. Bar waan afaaniin jette bar gootee bar gootee jirtaa bar gootee humtee bar. Wanni afaaniin je'amte akka godhamtee bar. Maaltu si dhorke? Jettee beekuu jettettu mukaa kottu. Seentanii dubbii tananii fixxanii teessan moo hin teessan? Nilleen seenullee nilleen baanullee. Nilleen baanu. Ijoolleen si'a gabbaasan maal siraa deema? Waan wajjin dalagattan sirraa fuudhu mana kanaanaa gabbaatu. Waasitti moo? Manatti Deemiiti mana keetii deebii abbaa mana keetiitiif hiriyoota isaa Hin fidu. guututti fidi. Anaa dhiira. Anaa dhala. Fidi. Armatti asii argi. Tuffiina tuffatta kana sirraa jalaa ba'a. Tuffiina tuffatta Ani kana. dubartii wajjin takkaa. Anaa dubartii sirraa fuudha Ani boo. dubartii wajjin haasa'ee kan beeku. Eessatti haftanii ammaa kana Eessatti sodaatu? tasas dubbannu sodaata nulaa gaffatu. Ijoolleen kiyya fudhadhu bara bikkin itti deemus takka hin jirtu. Ijoolleen kiyyaas fudhadhee shaantaas kiyya fudhadhee maallaqaan biraa qabus fudhadhee deema akkasitti dachii bal'isee fi hangaan ani irraa deemu duraanuu dirqii eeggachuu jira. Hin bantummaan tana. Yaa saadaan duraaniin sitti hime gurbaan kun gurbaa bultii ta'uu fi miti osoon siin jettu ilmaan gagguurte. Naman dhageessu ati. Kana fayya baree booneetuma deemu. Amma maalaan Boona fayya. kana laata? Amma ijoolleen jalaa gabbaasiin jeeban. Ulaa nutti cufatee daawwattoota. Ni waan dubbatu boonaafu waan sun dhufaa ta'u nu eegdata akkuma amma shaantaa gagannaa baafne kanatti ni agarta. Ninuu dubbii fixee jira jaarsa keetii fi hiriyoota natti dijee kaanee isatti finnaa shaantaa asuma dhiise ni as. Hin fidu mootummaan itti fida malee. Eega.